Hello, kutaa kanarratti akkamittiin subplot yookaan pilootii xixiqqoo fiigarii tokko irratti akkamitti akka humnu waliin ilaalla. So, koodii kun kan kutaa darbeerraa dhufedha. Matplot lib.py plot jechuun paakeejii nuti plootingiidhaaf fayyadamnudha. Vaariibilii sadii qabna asirratti. So, pilootii lama uumuuf deemna. X versus Y, X with Z, Y with Z is goone sadaffaa dalaguu dandeenya jechuudha. So, kana gochuu fi jalqaba fakkii kaasuuf deemnu. Fakkii tokko goonee kaasuu barbaanna. Akkamitti immoo arreenjii gochuu barbaanna isa jedhu dura specify gochuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf fiig waan jenne aaksisii isaa boodan filanna. Plot dot subplots jennee number of row isaa specify goona. Row tokko fakkeenyaaf tarreema tokko irratti suuraa lama yookaan fakkii lama plot gochuu barbaanna yoo ta'e waan inni 2 inni lammaffaa kolomonii ibsaa isa booda akkanatti cufnaa jechuudha. So ittaansini aaksisoota sana tokko tokko waamna. Fakkeenyaaf fi F1 jechuun dandeenya fiigirii isa jalqabaa. Eessatti goona aaksisii jalqabaa. Aaksisii jalqabaa jechuun isa jalqaba bitaarratti fakkaatu jechuudha. Doot piloot inni isa X fi Y irra goone asitti. Fiigirii lammataa immoo axis 1 jechuun isa second column jechuudha. Piloot X fi Z goone jechuudha. Isa waluma irratti plot dot show jenna jechuudha. Wanni biraan hin jiru. So fakkii lama fakkii tokko baasaa jechuudha. So ilaala. Save yoo jenne fakkii tokko ta'a jechuudha lamaan isaa kun. Daawunloodii keessa galeera. Bannee ilaaluu dandeenya yoo banne. Fakkii lama fakkii tokko ta'ee save ta'ee jechuudha. Bifa kanaan subplot jenna jechuudha. Amma immoo afur gochuu hin dandeenyu kana. Lama asitti lama jalatti. So sana gochuuf wanti nuun jijjiiru number of row isaati. Row lamaaf kolomonii lama yoo ta'e isa ta'a jechuudha. So yeroo sana asitti indeksii biraa dabala. So 0 0 lama wanna ta'ee fi kanammoo fakkeenyaaf 1 1. So gidduutii hin qabnu jechuudha. Mee output isaa dura ilaala. Maaliif 0 0 irratti X fi Z goone, X fi Y goone kana Z godhame waliin fakkaanne fakkii adda addaa nuuf haa ta'u. Kun X fi Y dha. Isa kanaaf immoo wanta akka hin himne nuti. Isa kanaaf isin himne. Kana jechuun maal jechuudha? 1 0 dha. Kun immoo 1 1 dha. 1 1 already kennineera. So bifa kanaan fakkii afur hojjennee jechuudha qabna taana vaariibilii biraa daawunlood waadiin jedhee kana yoo banne afur bakka tokkotti kaasuu dandeenya jechuudha. Kun maal jedhama? Subplots. So fakkeenyaaf kana immoo kan biraa tokko dabalume as gidduutti figure 3 jedhee 1 0 yoon godhe isheen kuni fakkii biraa argattee jechuudha. Fakkeenyaaf Y fi Z wal duukaa kaafnu asitti immoo. So output isaa ilaala asitti kun Y fi Z dha kuni XY X with Z. Kan kanaaf akkas goona fakkii 80 90 kaasuu dandeenya jechuudha tokko isaa irratti. Specifically kun namoota yeroo paperii barreessitanii page limitation hin jira. So fakkii hedduu fakkii tokko gootanii bifa kanaan galchuu dandeessu jechuudha automatically. Bifa kanaan. So wanti isin specify gochuu qabdan ishee kanadha. Subplot ergattanii row meeqa kolomonii meeqa kaasuu barbaaddu. Kana jechuun afur fiigirii afur bakka tokkotti jechuudha. Kun yoo tokko taate immoo maal ta'a? Kun yoo tokko taate fiigirii lama jechuudha. Row tokkoof kolomonii lama waan ta'eef. Bifa kanaan subplotii hojjechuu dandeessu. Galatoomaa.